irra buudan assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu khasalamta khanan jenne akkam jirtan yooyya nageenyi badhaadha fayyuma qabdanii jechuun arra gartee wanni sagantaa tana wa alaykum salam jaal bagana kan dhufte arra wanni sagantaa tana lammaffaa itti na deebise dubbii jabaatee jechu amma dura akkuma beekamu faarsee bulaa biyya alarraa galchaniiti faarsee bulaa yookaan mufattoota jaawarin mufate jee kan nama maqaatti baasisan mufattoota kana fuudhanii biyya alarraa galchanii jaawarnuu beekaa sigale jaaniiti olola oofuu turanii ololli sun gabbaaneeti alhamdulillahi rabbil aalamiin tokkummaa keenya kan isaan nu iddutti balleessuu fedhan san hunda ijaarree cabsinee jechuu alhamdulillah rabbil alamin cabsinee waboo fi hayyoota oromoo afaan ta'e walitti deebifne jechuu meetaa takka waan dabarsitaniin irraanfatinaa waliyyaadachiisaa ayyaana sigale fazakkir jedhanii isin silaa'u numa beeytanii waliyyaadachiisu numa beeytanii xiqqumaan irra isinii baha gartee wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh jee isin hundinuu warra wajjiin dalaguun danda'an hayyoota gargar baafne walin rabbinne jaawarii fi taayyee waliin dubbisan jaawarii fi sheekka abbutaa waliin dubbisan lammaa fi marroo waliin dubbisan tsaggaayee araarsaatii fi hayyoonni oromoo diigame ganaa qabsoon oromoo diigne jetteetii gartee piippiin sadaa jettee rafuu turte jechuudha sigale alhamdulillah rabbil alamin khaaneetuma hayyoota keenyaas ana isini warri sheer sagalee teenya gootanii biraan geessan hundinuu galata guddaa qabdan sigale wa alaykum salaam galata guddaa qabdanii hayyoota keenya dhiibnee waboo fi qabsoo karaa nagayaati for first time yeroo duraatiif dhageeffadhu yeroo duraatiif qabsoon hidhannootii fi qabsoon karaa nagayaa waliin teessee teebilii takka irra teessee haasoyte sigale lalma miidiyaa humna inni qabu wal dhagayuu humna inni qabu ijaaramuun humna isiin qabdu laale asirraa laale gaa sigale yoo wal dhageenya yoo wal jala yaane yoo sagalee walii tuffachuu baannee sheer goonee ummata hunda biraan geenye hagam takka akka paawura qabnu hagam takka akka dhageeyitii qabnu asirraa madaaluu dandeessaa jechuudha qabsoon karaa nagayaatii fi qabsoo karaa hidhannoo walitti araarsuu dandeenyeeti arra marroo fi jaawar taa'anii gartee gaafa marroon tarkaanfii fudhatu jaawarii gabaasaa gaafa jaawar dippiloomaasiidhaan siyaasaadhaan hayyoota ijaaru marroo gabaasaadhaa sigale keessaa fi alaan arra ijoolleen teenya waliin dalagaa jirti jechuudha waliin dalagaa jirti kani akkanuma laaftu dhufe sitti hin fakkaatin waan akka laaftumatti kana akkanatti wajjiin dalagan sitti hin fakkaatin laffaatii tiyyaa fi teeti iyyanna tiyyaa fi teeti dhagayamee jechuudha warri iyyanni tiyyaa fi tee dhagayamtee qabsoon oromoo bakka takka deebitee gosummaan oromoo diiganii dadhabanii yoon wallagga dhaqeen ajjeesan jedhanii wallagga nama keessaa baasanii akka namni wallagga irratti tarkaanfii fudhatu godhanii ummata wallaggaatii fi oromoos adda baasuu dadhabanii arsii keessa gowwaa jira jedhanii gowwaan arsii tokko jedhanii arsitti muummichi ministeeraa namichi fiinjuu dhaabbatee mahimaa sigale gowwaa tokko arsii keessa jira jee sigale gartee ummata oromoo addaan diiguu erga dadhabanii booda faarsee bulaa asundaa bitanii namicha mataa baaldiitii gororee keenya tokko kana hunda bitanii galchanii kana hunda ololchiisanii erga dadhabanii booda amma faarsee bulaan sun dadhabdanii sheekka abbutaatiifuu deebisuu dadhabdanii sheekka abbutaa ummata isin jalaa garagalchee fixee akkamitti namni muraasni qoftiin sigale nama isin jalaa garagalchee miidiyaa isinirraa jijjiire finfinnee poosti godhuu isin qaanfachiisee sigale horiidarii namichi mana miskiinaa diigee gartee chaayinarraa dirgimbillicii fidee mana shiishaa kana fakkeessu tana dhaadheessuu dhiiftanii je'aniiti gartee gamaagamiin geggeeffamtee warroottan garaa gurguddisan hundaa'u ganna qaajiiti gartee mogga qabamanii jiranii jechuuf faarsee bulaan dulloota sun ilkeen teessa waaciniinuu dadhabdee ilkeen teessa waaciniinuu dadhabdee jedhanii amma faarsee bulaa haaraya isin gootanii sigale
TikTok irrattis gootanii miidiyaa irrattis isinummaan jala yaatanii laayikii isaanii guddiftanii fi dhageettii isaan harkachiiftan si galee arra faarsee bulaa haaraya leenjisuu jiranii jechuun maaliif leenjisuu jiran? PP maaltu qabate? Maaltu dhalate? Dhugaa PP'n qabsoo Oromoo butamee Amaaraa fi Tigree fa'aa wal ta'uu gartee wal tahee nu dhufa jira jettee dhugaan rakkattee qabsoo Oromootiif dhimmamtee PP'n amma gartee warra sammuu duwwaa afaan dhedheera kana faarsee bulaa haaree kana walii qabdee yoo jettan miti. Ansiif isiniif miti. Amaaraa wajji rakkoo takka hin qaban. Fannoo fi Abiyyi kursirra wal dhaban malee kaayyoorra wal hin dhabne. Anjala Mureetiin sigale. Kursirra wal dhaban malee kaayyoorra wal hin dhabne. Wal dhabdeen isaanii ammaas abbaa fi ilmaa wal dhabe. Malee gartee waan Oromoo keessa galchaa hin qabdu jechuudha. Wanni isaan Oromoo yaadanii warra khibba warra olii kanaa dhufee aangoo isinirraa fudhate jedhanii gartee isaan dhimmamanii godhaniif hin jirtu. Oromoo wal ta'e aboonuu wal dhage ammallee Rabbi wal nu haa dhageessisu. Ammallee Rabbi wal nu haa taa'isu. Ammallee afaan tokko Rabbi nu haa dubbisu. Oromoo afaan tokko dubbachuu eegale dhugaan sii. Arsii fi Harargee jeen namni wal qooduu dhiise. Harargee gosummaa wal qooduu dhiise kun ala kun noole kun maarree kun miitirkisho kun itu jedhanii kan duraan gartee adda addaan godhan san faashina san gubne. Oromoo tokkummaa isii uummate kanaa PP maraachee jechuudha. Akkami wanni nuti facaafne jennu, wanni nuti dhabamsiifne jennu, wanni nuti ganaa walitti jechaatu nagayaa waliin gaafattu jennu, akkamitti wal taatee nagaya nu dhoorkitee. Sigale. Nuti nagayaa waliin gaafatan jennee eegu jirra. Sigale. Akkami walii galtee nagaya nu dhoorkiteetu isaan maraachuu jira. Isaan maraachuu jira. Kanaafi faarsee bulaa tokko nan bifnee arra kunoo gartee leenjisaa jiranii ijatee isaniin gartan. Booyyeen waliin footoo ka'eeti chaabbaatti dhawaafii jira. Kana waan itti kennamee jira. Wanni itti kenname sigale. Akkaataatti hayyoota kana xiqqeessan, akkaataatti Jawaar Mohaammed xiqqeessan, akkaataatti Marroo xiqqeessan, akkaataatti Taayyee Danda'a xiqqeessan, akkaataatti nuti warra sagalee uummataa ta'u xiqqeessan, qabsoo Oromoo tana gatii dhoorkan. Amma maal jechuudha nuti Oromoof qabsaa'uu turre, nuti Oromoof maal qabsaa'uu turan? Amma duraas Oromoo marra sagalee ta'aniiti Tigree fiduu dadhabnaan warra dheengadda Tigree naa dhuftu. Tigreen lafa haa qabattu. Tigreen dabra biraan geesse, Tigreen miitirkishoo geesse jechuu tureetu Tigree san fiduu dadhabnaan sigale. Arra keessa seennee akkamitti diina jedhanii itti jiranii jechuudha. Garuu PP'n tana firraa garti abadan firraa hin gartu. PP jechuun sagara ani isin himee guddaan isaaniitu sagaraa fi PP'n amantiin qabdu. Sagararraa shurufkaan hin dhabamtu, PP'rraa kijibni hin dhabamu. Sigale. Ifirraa hin gartu. Waan isii nyaachuu jiraatuuf irraa hin gartu. PP'n lubbuuf gowwaadha jenna. Gowwaan gorsa jibbaa se'a. Iyyannaa ati itti iyyitu tana waan ati itti aangoo naa qoodii. Aangoo dhaban fa'a jaabar. Aboo aangoon teessan isin harkaa ba'u jirti. Yaaboo nageenya uummataa eega. Yaaboo nageenya Oromiyaa eega. Yaaboo gaafii Oromoo deebisa. Oromoon isin rakkaatu aangoo tana dhabdanii jennetti waywaachuu jirra barnuti. Osoo beekaniinuu badhaasanii uyi bar. Sigale. Osoo beekaniinuu badhaasanii uyi bar. Sigale. Yaaboo yoo Oromoo tana ajjeeftan. Yoo Oromoo tana daangaa isii sarbisiiftan. Yoo fannoo jettanii Amaaratti ijaartanii Oromoo tana ficcisiiftan. Yoo miskiina gartee buchisiisuu dhiisuu baattan. Yoo abbootii gadaa rashanuu dhiisuu baattan. Yoo warra uummanni kun jaalatu rashanuu tana dhiisuu baattan. Aangoo tana dhabdanii tattaan dhiisaa jechuun jirra bar. Meemma dhugatti nu himoo. Mee faarsee bulaa turre yaaduuf jira. Mee Jawaar Mohaammed kun kursii isin jala qabnaa jechuun hin turre. Mee abboleeyyan kiyya. Mee yaadadha.
mootummaan tanuma inuu amatni shan dabalamee fi mootummaan kun nagahee buusee jabaatee fuula dura deemu qabaa je'ee namni waywaachuun turre meenaa himaame. Meenyu aangoo gadhiisi jiru waboon warri lubbuu kafalu jiru kun jalmarroon faan gaafa Tanzaaniyaa dhaqan nuti federaala kursiisi jala qabnaa Oromiyaatti gartee seera kabachiifnaa kana qofa nu hayyamaa sigale hay namni aangorraa nu hayjeen hin jiru jechuudha. Mee dhugatti nu himo nu warra rakkootti himu jiru kanamo warra gartee dirgin billichi dhaadheessee mindaan kiyyame guyyaa isaan mindaan kafaliniif ol bahee mootummaa jijjiiramaatii miti yaan xiqquma amma waan kennaniif tana yoo irraa fudhatan sigale amma faarsee bulaa buleeyyiin gartan amma faarsee bulaan buleeyyiin gammachuun qabu maaliif nuti keessa wal beeyna waan taateef waan rakkina isaanirra ga'u waan jaallan kiyyaa irraa dubbachuun barbaadu sigale garuu isaan gammachuun qaban. Amma PP jechuun akkan tala mana bunnaa beetii dalaytuuti. Wajji nyaanneen isii biran jirtu. Naalaffaateen isii biran jirtu. Naaf gatii kafalteen isii biran jirtu. PP kanumatti dhufee ijaarsasiiti. Kanumatti dhufeef kofoo baafatti. Kanumatti dhufeef paantii baafatti PP'n amalli PP san. Dhiiroo jaarsi kiyya kaduraanii eeysa kute. Dhiiroo wajji rakkoo fi balloo wajji dabarsineeniin araarfadha. Dhiiroo rakkoo keessaa inni na fuudheeti mee walit deebineeti malaamarii mariihannee wajjiin bultii teenya fuulduratti oofannaan PP biran jirtu jechuudha. Karuma deemaa hundatti darbaa jechuudha. Tanaafi har'a hoggee hangana leenjifte kana xiqqoo wanta jettee duruu kanaanis waliiti. Isaayyaas qubeellaa kaayyette Isaayyaas xiqqoo jala mammartee tu Isaayyaas inni shuruuf kooytaati afaan kanaas rigadhuuti bobaa kee kanaas gartee buukii firraa xaxxaragiiti sigale mee urgaayas deebi jennaaniin kutte sigale kashuruuf kaa isiin beeyni kana jala kutte sigale sanitti dhayxee heerumti sunis dhaqee xiqqoo gangalchee xiqqoo ni shuruuf kooyta hoggi kunje isiin guyyuu jaarsuma jijjiiraa olti PP jechuun akkasii. Gatiin qabdu. Qabadhaa naa ta'ani. Warri har'a PP wajji artistiin har'a PP wajji dhaabbattu. Aktiivistiin har'a PP wajji dhaabbattu. Rogeeyyiin miidiyaa har'a PP wajji dhaabbattu. Gaazixenyaan PP wajji dhaabbattu. Jaafar Ali irraa baradhu. Jaafar Ali ariyameeti harka duwwaa Awurooppaa galee waan godhu wallaaleetuma afaaniin use. Waa hedduun dubbannu, waa hedduu gadi hin baafnu jennee cal jenne malee namni tokko ka isaanii wajji garaan jiru hin jiru. Faarsee bulaa buleeyyii caalaa ka isaan abaaru jiru hin jiru. Nama meeqaa dhiiga boo'u jira. Yaa Rabbi sabaan wal dhabe. PP daatan gartee daan kanuma itti haafate dura qabatti. An dhaaba sirna qabu, intala ayaa qabdu, ta ol seentu bultu, ta gartee tartiiba qabdu seetiin fuudhe. Isiin edaan karuma hundarra namaa baafatti. Haareema dhufee baafatti. Yaa Rabbi mi'aan akkamiin ta'a? Jeellaa namni asi keessaa dhawamu jirti. Sigale. Wallaahi billaahi namicha galaana gaaromsaa jirraa eegali. Hundi keessanu maquma keessanii balleessitan malee wallaahi billaahi tallaahi rabbiin si kakadha. Abiyyi oolchuu hin dandeessan. Rabbii tokkichaan si kakadha. Mootummaan tokko siyaasaan isaa fudhatama dhabnaan. Mootummaan tokko gartee hoogganaan isaa maraannaan biyya san tasgabbeessuu bulchuu dhiisii tasgabbeessuu hin danda'u. Mootummaan tokko laal kan mootummaa jedhamuun sigale. Mootummaan tokko kan mootummaa isa jechisiisu. Dursa nageenya buusuu. Nageenya buusuu dadhabnaan mootummaa hin jedhamu. Nagayuma maqaa keessanii balleessitan malee.
nagawuma waan duraana ummataaf afaan banna jettanii afaan banuu turtan san biyya laayixan malee wallahi abiyyi baraaruu hin dandeessa. Let me tell you, isirrittiin isinii maa dhageeffadhu. Gaafa dheengadda jaawar jala turtanii jaawarrillee baraaruu hin dandeenye dhugaan isinii hima. Numaatu isin injifate gaafasiisa.